Assalaamu Aleeykum Warahmatullaahi Wabarakaatuhu Obboleeyyan kiyya qaqqaalii kabajamoo bakka jirtanitti nageenyi Rabbii jaalalti Rabbii rahmani Rabbii isin irratti haa jiraatu jechaa arraan tana waa'ee rahima maxxanfachuutiin irraa dubbachuu barbaada. Rahima maxxanfachuun waan akkaan jabaa waan Rabbi subhaanahu wa ta'aala ittiin dhihaatan dalagaa gurguddaa hojii gurguddaa ka Rabbiin ittiin dhihaatan ka Rabbiin rahima maxxanfachuudhatti nu ajajee ergamaan isaatillee Rahima maxxanfachuudhatti, rahima gartee fitti qabuu, rahima gargaaruu, beelowe yoo beelawe beela nyaachisuu, yoo dheebote obaasuu, yoo dhukkubsate gaafachuu, yoo sitti haajame haajaa baasuu. Rabbiinis itti nu ajaje, ergamaan isaatilleen itti nu ajaje. Rahima gartee muruun, rahima gartee dubbisuu dhabuun, gargaaruu dhabuun, rakkoosaa rakkoosaa furuu dhabuun, kuni hundinuu qixaaxa gartee haalaan hamaa Rabbiin subhaanahu wa ta'aala duniyattiis nama fidee ka aakhiraa osoonii fi ol taa'uu ka aakhiraa osoonii fi eeggatuu abbicha rahima nama mure sun aakhiratti osoonii fi azaabni jechuudha isa eeggatu duniyatti irraa baasa jechuu. Duniyattis irraa naftu aakhiratti illee irraa hin haftu. Kuni wanni si garsiisu hammeenya gartee hammeenya nama rahima mureeti. Rahima gartee maxxanfachuun wasiyyaa Rabbii subhaanahu wa ta'aalaa tahuusaa Rabbiin Qur'aana keessatti bakka hedduutti nuuf himee jechuudha duuba. Rabbiin maal jee Qur'aana keessatti? وإذا أخذنا ميثاق بني إسرائيل لا تعبدون إلا الله وبالوالدين إحسانا وذي القربى واليتامى والمساكين وقولوا للناس حسنا إلى آخر الآية. وقاني في يا محمد يا ددو أمة بني إسرائيل خخو غرتي baallama yookaan ahaddii kakuudhaan gajjabaati isaan irraa fuune maal jechuudhaan laa ta'buduuna illa allaah rabbii allaha malee akkan gabbarree haadhaa fi abbaatti wabil waalideeni ihsaana wadil qurbaa jeen haadhaa fi abbaatti tola oolu aanatti tola oolu rahimatti tola oolu isaan irraa baallama gartee yookaan ahaddii kakuudhaan gajjabaate rabbiin irraa fuudhe jechuudha. Duba rabbiin wasiyyaa akka gartee aanatti yookaan hoo rahimatti tola oolu nuuf dhaame. Ayata biroo keessatti rabbiin ليس البر أن تولوا وجوهكم قبل المشرق والمغرب ولكن البر من آمن بالله واليوم الآخر والملائكة والكتاب والنبيين وآتى المال على حبه ذوي القربى واليتامى والمساكين وابن السبيل والسائلين وفي الرقاب وأقام الصلاة وآتى الزكاة إلى آخر الآية. Gaarii dalaguu jechuun toltuu dalaguu jechuun fuula keessan gama gartee bahaa yookaan dhihaa garagalchuun miti gaarii dalaguu jechuun Rabbitti amanuu, ergamootatti amanuu, Rabbitti amanuu, guyyaa boodatti amanuu, malaayikatti amanuu, kitaabatti amanuu, nabiyyootatti amanuu fi haala jaalattuun yataamatti horii gargaaru kannu laalladhu. Rahimatti rahima gargaaru. Rahima gargaaruun Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa Rabbitti amanuu fi guyyaa boodatti amanuu fi kitaabatti amanuu fi nabiyyitti amanuu wajji walitti hidhe. Hagamta akka guddaa ta'uusaa si garsiisa. Rahima maxxanfachuun. Hadiisa sahih keessatti Rasuulli Rabbii sallallahu alaihi wasallam hoggaanii fi gaafa dura Madiinaa dhufee Madiinaa dura seene jechuudha. Wanni irraa dubbate ayyuhannaas je'een afshu salaam wa at'imu xa'aam wasilu al-arhaam وصلوا بالليل والناس نيام تدخلوا الجنة بسلام. يا سبحان الله. حديث رواية الترمذي خيستي صحيح قرتي الباني صحيح قري جامع الصغير خيستي في سلسلة صحيحة خيستي وان جاء يا إلمان نما جي رسول ربي صلى الله عليه وسلم وقاني في مكة مدينة قال جتشونا يا إلمان نما أفشوا السلام سلامتا فجأسا وأطعموا الطعام نياتا نياتيسا مسكينا نياتا نياتيسا واصلوا الأرحام رحمة متأنفد. يا سبحان الله رحمة متأنفد أجج إرجما ربيتي عليه الصلاة والسلام هل كان إيجسي مالجي وصلوا بالليل والناس نيام هجاني في المنا ما رفي هل كان صلاة جي تدخل الجنة بسلام نجياني جنة سينتاني جي أتم الرحمة يوم التنفتي نجياني جنة سينتاج صلة الأرحام رحمة متأنفتون إيمان الراي رسول عليه الصلاة والسلام حديث أبي هريرة أوديسي خيستي وانجي رسول حديث بخاري مسلم قباسا من كان يؤمن بالله واليوم الآخر فليكرم ضيفه ومن كان يؤمن بالله واليوم الآخر فليصل رحمه ومن كان يؤمن بالله واليوم الآخر فليقل خيرا أو ليصمت. Namni Rabbii fi guyyaa aakiratti amanu keessummaa haa kabajuu jedhe. Namni guyyaa namni Rabbii fi guyyaa aakiratti amanu rahima haa maxxanfatuu jedhe. Namni guyyaa Rabbii fi guyyaa aakiratti amanu falyaqul khayran aw liyasmut. Takkaa waan gaarii haa dubbatu, takkaa hoo haa callisu. Iimaana irraahi rahima maxxanfachuun iimaana irraahi. Atiin kun iimaana ni qabda moo hin qabdu rahima kee if laali. Namni garii rahima rahimni isaa gartee miskiina inni xiqqishoo yoo horii arkate isaan dubbisuun wahina kadhatan je'eeti takkaa wahina gaafatan je'eeti tuffata. Namni garii hoggaanii fi gartee miskiina rahima isaa miskiina itti qaanfata. Kan dubbisnee jira. Kan garagallee hin laallee jira. Kan bal rahima kiyya jechuu afaaniin dubbachuu ka qaanfatu jira. Nama meeqa garre. Kuni hundinuu waan dogongoraati. Waan Rabbiin hin feene jechuudha. Rahima rahima irraa muramuun rahmata Rabbi irraa muramtee jechuu beeka. Rahima irraa muramuun rahmata Rabbi irraa muramte jechuu. Ergama Rabbii sallallahu alaihi wasallam hadiisa Abi Bakraa keessatti waan jee inni acjala xaa'ati thawaaban silatul arhaam yani arrahim حتى إن أهل البيت ليكونن فجرة فتنمو أموالهم ويكثر عددهم إذا تواصلوا وما بين من أهل بيت يتواصلون فيحتاجون. يا سبحان الله، مين أجفت يا نما يا نما رحمة قرتي مري يا نما رحمة قرتي مت أنفتيس خاموريس مي حديثة خنا نجفت حديث أبي بكر أخي سمى جاء رسول ربي صلى الله عليه وسلم irra gartee duniyaa tana keessatti kan Rabbiin akkaan daddab kan irra jarjaru kan irratti itti daddafu gama sawaabaati, sawaaba isaa kannuudha, ajri isaa kannuudhaati, nama rahima maxxanfatee fiija. Nama rahima maxxanfatee sawaabni isaa duniyaatti Rabbiin daddafee kannaaf, daddafee kannaaf. Maal jee eegasii beeytaa? Hattaa inna ahla albeeyti la yakuunanna fajaratan, warri manaa ummata faajira, ummata dilii dalagu, garuu rahima maxxanfatan. Rabbiin maal godhaaf? Fatanmuu amwaalum, horii isaanii heddummeessaaf. Ummata faajira garuu horii isaanii heddummeessaaf. ويكثر عددهم إذا تواصلوا، hoggaanii fi rahimni wal maxxansan jechuudha. Hoggaa wal gaafatanii, wal gargaaranii, waliif gartee garaa walii laafanii wal maxxansan ni heddummaatan jee rasuuli Rabbii. Ni heddummaatan, heddumni isaanii ni heddummaata. Ilmaan isaanii ni heddummaata. Horiin isaanii ni heddummaata. وما من أهل بيت يتواصلون فيحتاجون، warra mana tokkoo hin gartu, warra gartee rahimummaan walitti gartee waliif rahmata godhee wal maxxansu haajaa waan birootti haajaman hin gartu je'een. Hin haajaman, waan biroo hin haajaman. Maaliif jennaan horii taanu horii taatu ni qaban, horiin isaanii heddummaachaa deema, ni barakata. Yoo ilmooti ilmoon isaanii hedduudha, ni barakatti. Umrii isaanii barakaa qaba. Gammachuu qaban ummanni kun jechuudha. Tanaaf obboleeyyan kiyya, atiin kuni rahima kee maxxanfadhu. Yoon fi horii barbaaddaa, horiin kee akkasiif heddummaattu barbaaddaa, rahima kee maxxanfadhu. Ilmaan kee akkasii heddummaattan barbaaddaa, rahima kee maxxanfadhu. Ilmoo hin qabdu, akka ilmoo argattuuf feetaa, rahima kee maxxanfadhu. Umrii kee akkasii dheeratu feetaa, rahima kee maxxanfadhu. Hadiisa Qataadaa keessatti maal je'ee? Gurbaatu dhufee "يا رسول الله، أي الأعمال أحب إلى الله عز وجل?" jeen. Yaa ergamaa Rabbii, dalagaan Rabbi biratti irra jaalatamaa dalagaa dalagaatamii jeen. قال إيمان بالله تعالى، Rabbitti amanuudha jeen, Rabbi olteetti amanuu. ثم eegasii يا رسول الله، ثم ما? Eegasii hoo dalagaatamii jeen. قال ثم صلة الرحم، rahima maxxanfachuu jeen. Yaa subhaanallah, irra jaalatamaan dalagaa Rabbi biratti rahima maxxanfachuu, rahima fitti qabu, rahima gargaaru, beela'u beela baasu, dheebotu dheebuu baasu, dhukkubsatu gaafachuu, haajaa qabaatu haajaa baasu, telefoona dawwaltee gaafachuu, rahima maxxanfachuu jechuun. رحمة حديث رواه أبو يعلى بإسناد يعني جيد وصححه الألباني في صحيح الترغيب. دوبا حديث نكون صحيحة جد دوبا صلة الرحم سبب لصلة الله تعالى للعبد. Rahima maxxanfachuun sababa Rabbiin atii kana ifitti si maxxansu sii taasisa. حديث ابن عباس keessatti maal je'ee رسول ربي؟ أن الرحم شجرة آخذة بحجزة الرحم، يعني الرحمن يصل من وصلها ويقطع من قطعها je'een. الشجنة، الشجنة jechuun أخذ اسمها من هذا الاسم كما في حديث عبد الرحمن بن عوف في سنن، يعني في السنن مرفوع أن الرحم، أن الرحمن مال جئ شجنانتني رحمنتني هجاني في أممتي ربي مالجي أنا الرحمن خلقت الرحم أني رحماني أني غيرتي رحماني مكانك رحماني خل رحمة قدو خلقت الرحم رحمتنا ناتو أمي مكا رحمة جاء خنا وشققت لها اسما من اسمي مكا رحمة جت خنا مكا خير راهين ختيفية مكا ربي الرا مكا خير راهين ختيفية رحمة رحمة قرتي أني رحماني رحمة خنا مكا خير راهين ختيفية رحمة مكا خير راهين مريف ختيفية توبة. يا سبحان الله نمني رحمة ما تنفتي ربي إني ما تنسى نمني رحمة مري ربي رحمة سار مراجع ربي رحمة سار الرا مراجع دوبا. نعم أبرهين خيك آلي خبجمو صلة الرحم. إن الأعمال بني آدم تعرض كل يعني كل خميس ليلة الجمعة فلا يقبل عمل قاطع رحم. دلقان المنما هجين المنما ويا خميساتي في هل كان خميسة جتشودا هل كان جمتها ويا خميسة هل كان جمتها جتشو ربي برتي ألفود أما دلقا هندر فود أنيتي نما رحمة مري مالي نما رحمة مري نما رحمة قرتي مري دلقا سادي ما ديبي سابجان دلقا سا ربي نرانك إبلو جتشو هم رحمة سمت أنفتو نمني رحمة مري دلقان إسا سميهم باتو الرانك إبلو ربين ربين الراهن إبلو جتشو ردوبة. صلة القرابة مال إرجم ربي صلى الله عليه وسلم حديث عمرو بن سهيل خيستي صلة القرابة مثرات في المال محبة في الأهل منسأة في الأجل. رحمة ما تنفتشون هوريه الدميس هورين خياكسي هدمات بربادة برخا كسي كابو بربادة رحمة ما تنفت رحمة ما تنفتشون هوريسي هدميس جالل أهلي خيسة فدا ماتي تنخيسة فاميلي تنخيسة رحمة خيسة جالل فدا منسأة في الأجل أمري إيريس. يا سبحان الله أمري إيريس رحمة ما تنفتشون أمري إيريس ساجدشو. حديث برو خيستي من سره أن يعظم الله رزقه وأن يمد في أجله فليصل رحمه جا. نمني قرتي من سره نمني رزق إنسا أكه دماتو أكا قدتو جالتو خيسا قمتشيسو أما اللي أمر إنسا وأن يمد في أجله أجل إسا أمر إنسا أكا إيرتو إسا جالت نمني فئلو جتشو لا فليصل رحمه رحمة سها مت أنفتو رحمة يوم يوني في مت أنفتي أمرين تسيف إيرتي أما اللي رزق إني سي بلتي رحمة خي مت أنفتو رحمة خي مت أنفتو. نعم رسول ربي صلى الله عليه وسلم مالجي إنه من أعطي حظه من الرفق فقد أعطي حظه من خير الدنيا والآخرة. نمني قرلا فينا خنمي قود قد قرتي دنيا في آخرة اللي خنمي. وصلة الرحم وحسن الخلق وحسن الجوار يعمران الديار ويزيدان في الأعمار. يا سبحان الله ويوا بريدا حديث نخون حالك بحالة بريداك أباتشون رحمة متأنفتشون إفي أولاتي تولو أولون وحسن الجوار أولاتي قرتي تولو أولون أولاف تهون يعمران الديار منجارة ويزيدان في الأعمار أمر اللي إداء أمر اللي دبل. أتم رحمة خيمة أنفر رحمة خيمة أنفر وحالي خي بريدة هاته أولا خي تولو أول أمر اللي سيف إداء وبلين خيك آلي تناف رحمة ما تنفتشو خنا خيستي وان يرو قبادو تنا خيست أمتومتي الراهي اللي دبني في تون والله احفظوا أنصابكم تصلوا أرحامكم فإنه لا بعد بالرحم إذا قربت وإن كانت بعيدة ولا قرب بها إذا بعدت وإن كان قريبة وكل رحم آتية يوم القيامة أمام صاحبها تشهد له بصلة إن كان وصلها وعليه بقطيعة وإن كان قطعها. إرجما ربي مالجا وان رحمة خيسان مت أنفتن نصب خيسان برد راجي Abaluu ilma abaluu ilma abaluu ilaa amma abba 7 abba 8tti waan rahima keessanitti maxxanfattaniin yoo osoo fagaatellee duuba guyyaa qiyaamaa ishiin tun ragaa baateeti nama isii mure ni murti nama isii maxxanfate ni maxxanfatti ragaa baati guyyaa qiyaamaa si bira dhufti rahimni tun jechuudha. Rahimni tuni sababaa itti gartee jannatatti seentu sii taate. Ergamaa Rabbii waan ibiddarraa na fageessu naa himi jennaani ta'budullah laa tushriku bihi shay'an wa tuqiimu salaat wa tu'ti zakaat wa tasilu rahim da'i naaqa jeen gurbaan dhufee gaala qabeetii gaafate hadiisa dheeraa keessatti. Waan ibidda namarraa fage waan ibiddarraa akka fagaatu si taasisa Rabbi gabbaruu salaata salaatu zakaa kannatu wa tasilu rahim jeen rahima maxxanfachuudha jeen. Rahimni maxxanfachuun rahima kee gargaaruun rahima akka reefuun tana jennetti dheebotu dheebuu baasu beela'u beela daara'u daara baasu. Rahima maxxanfachuun waan ibiddarraa girtoo sii ta'a jechuudha. Ragaa guyyaa qiyyaama ragaa sii baha. Duniyaattuu umrii si dheerata barakaa sii heddummaata. Umrii kee barakaa sii qabaata. Tanaaf rahima haa maxxanfannu. Rahima akka murree obboleeyyan keenya. Na'am. Haadhaa fi abbaa maxxanfachuun hulaa balbala jannataati isaan. Rahima jechuun haadhaa fi abbarraa eegala obboleeyyitti obboleessiirraa ilmaan adeeraa ilmaan haboo ilmaan eessumaa ilmaan adaadaa fi ilmaan rahima akkuma sitti aanuun akkasiin maxxanfacha jechuudha. Osoo abbu torballee achi deemee jechuudha. Osoo abbu torballee achi deemee jechuudha. Na'am akkuma qaraabaa sitti dhiyaatuun akkuma rahima maxxanfattuuni jaartiin tee rahima keeti. Rahima kee jaartii teetiif yoo nifuu masruufa kannite wanni ati rahimummaadhaanis sawaaba argattee jaartummaanis sawaaba argatta waan ajaa'iba sitti ta'u. Rahimummaanis sawaaba ajrii sii katabama jaartummaanis sawaaba sii katabama. Tanaaf rahima haa maxxanfannu warri rabbiin dhagaheetti fayyadamu rabbiin haa godhu warra rahima maxxanfatu warra rahima maxxanfatee warra rahima gartee muruu miti warra nu murellee gurbaatu dhufee waan jeen rasuulaan yaa ergamaa rabbii. Ani rahima kiyyanii maxxanfadha isaan garuu na muranii jennaani akka ati jettu kana yoo ta'u ta'e jeen daaraa owwaa fuutee afaanitti naqu jirta daaraa owwaa isaan nyaachisu jirtaa jeen. Rahima maxxanfachuu jechuun wanni hubatuu qabdu namuma sii godhe qofa isaaf godhuu qofaa miti. Rahimni kun yoonii fi wanta akkasii godhe aanaan kee kun yoonii fi waa sii godhe san mukaafa'aa jaanii waliif deebisuu jaama waan sii godhe san isaa deebisuu. Rahima maxxanfachuu jechuun nama si mure ati maxxanfachuu nama si mure sin dubbisu ati ni dubbista sin gargaaru ati ni gargaarta sin gaafatu ati ni gaafatta sin obaasu ati ni obaasta sin nyaachisu ati ni nyaachista inni kun si jibba ati jaalala kan ni taaf akkana rahima maxxanfachuun dubbiin tun dubbii jabdu nama rabbii dandeessee danda'a garuu yaa subhaanallah nama rahima maxxanfate wanni kasaa wallaahi umriin tee si dheeratti wallaahi barakaa horiin kee siif barakooma horiin keessiif deema wallaahi duniyaa kana keessatti gammachuu argatte jaalala argatte wallaahi rabbiin si gartee maxxanfata ifitti si qaba rabbiin waan gaarii sii kanna nama hagamii hagam ija teenyaan garree nuti warra rahima maxxanfate warra umriin isaa mata 100 geesse warra umriin isaa mata 100 geesse warra fayyaa rabbiin kanneef umrii isaanii guutuu nama ama 80 90 namaan ani beeku hedduu jira warra rahima isaanii miskiina isaanii fitti qabu miskiina isaanii nyaachisee obaasu miskiina kiyya je'ee na jaalattu miskinummaa kiyyaa wajjin na jaaladhu je'ee akkasitti rahima isaa fitti maxxansu rahima isaa nyaachisee obaasu meeqaan tam ija teenyaan garre warreen umriin isaanii guutuu fayyaa qaban umrii isaanii guutuu takkaa dhabanii hin beekan takkaa haajamanii hin beekan rabbiin isaanii bal'ise gammachuu qaban. Tanaaf rahima maxxanfachuun waan guddaadha rahima maxxanfannu. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuh. Nagaan nu jiraadha. Warri viidiyoo kana daawwattan obboleeyyan keessaniif sheer godhaa sabskraayib warreen goonee sabskraayib godhuudhaan facaasaa duniyaa tana yuutub kana waliin haa guddisnuun isiniin jaa. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuh.